Akka mooftan hordoftoota chaanaala kanaa ammaan dura gaaffilee adda addaa kan manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa 6 hanga 8 fi kan manneen barnoota gaaffilee manneen barnoota bultii addaa seensan adda addaa hojjechaa turuun ni yaadatama. Har'a immoo gaaffilee shaakalaa kan barattoota kolleejjiitiif qopheessee isiniif dhiyaadhee jira. Gaaffilee kana shaakalaatii hojjedhaatii deebii isaa immoo yeroo itti aanutti isiniif qabadheen dhiyaadhaa. Deebii keessan waliin dorgomsiistanii ilaaltu jechuudha. Chaanaalichi immoo sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Hiriyaa keessan biraan gahaa. Akkasumas yaada irratti kennaa. Gaaffii yoo qabaattan gaaffii kamiyyuu karaa keessaatii yookaan immoo karaa yuutuubii kanaayyuu yoo gaafattan kan isiniif deebisu ta'a jechaadha. Gaaffileen kunneen illee 2018 kana kan qophaa'anidha. Inni kun paartii isa tokkoffaati. Yookaan kutaa tokkoffaa isaati. Kutaan lammaffaa isaa itti fufa waan ta'eef na hordofaa isiniin jedha. Gaaffileen akka armaan gaditti nuuf kennamanii jiru. Gaaffileen deebii filannoodha. Irra caalaa guutumaan guutuutti filannoodha. Fakkeenyaaf asitti himni dhugaa yookiin soba jennee adda baasuu hin dandeenyu maal jedhama? A. Himama. B. Himama banaa. C. Argumentii. D. Paaraadoksii. Inni itti aanu gaaffiin lammaffaa gati dhugoomni faallessa 2 ta'uu 2 ta'a 5 maal ta'a kan jedhu. Dhugaa soba adda baasuun nama rakkisaa deebii hin qabu. Sadaffaan paan dhugaa yoo ta'e gati dhugoomni miti paa maal ta'a kan jedhu kunis dhugaa soba adda baasuun rakkisaa deebii hin qabu jedha. Afuraffaan yoo paan dhugaa fi qaan soba ta'e gati dhugoomni paa fi qaa maal ta'a kan jedhu haaluma kanaan isiniif kennamee jira. Gaaffiin itti aanu immoo yoo paan dhugaa fi qaan soba ta'e gati dhugoomni paa yookiin qaa maal ta'a? A. Dhugaa. B. Soba. C. Adda baasuun nama rakkisa. D. Deebii hin qabu. Ammas paan dhugaa fi qaan soba yoo ta'e paa yoo ta'e qaa irratti hoo maal ta'a kan jedhu. Ammas isuma kana paan dhugaa fi qaan soba yoo ta'e paan ta'ee yoo ta'e ta'iinsa dachaa irratti maal ta'a? Gati dhugoomni ta'iinsa dachaa irratti maal ta'a kan jedhu. 8ffaan immoo faallessaan adurreen hundi gurraacha jedhu. Adurreen hundi gurraacha kan jedhu faallessi isaa maal ta'a? A. Adurreen hundi adiidha. B. Adurreen gurraachi hin jiru. C. Adurreen tokko tokko gurraacha miti. D. Adurreen tokko tokko gurraacha. Gaaffiin itti aanu immoo innaa kun irra caalaa waa'ee loojikiiti. Gaaffiin itti aanu yoo paan sobaa fi qaan soba ta'e gati dhugoomni paa yookiin qaa maal ta'a kan jedhu akkuma duraatti filannoon haaluma duraati. Ammas yoo paan dhugaa fi qaan dhugaa ta'e gati dhugoomni paa fi qaa maal ta'a? Paa fi qaa inni kun paa fi qaa jennaani. A. Dhugaa. B. Soba. C. Adda baasuun rakkisaadha. Inni 11ffaan paan sobaa fi qaan dhugaa ta'e yoo ta'e gati dhugoomni paa yoo ta'e qaa immoo maal ta'a jedhu gati dhugooma isaanii bakka buusuun kan hojjettan ta'a. 12ffaa bira yoo dhaqne immoo yoo paan sobaa fi qaan soba ta'e gati dhugoomni paa yoo ta'e qaa maal ta'a? Amma iddoo adda adda ta'e 13ffaa irratti yoo ilaalle paan dhugaa fi qaan soba yoo ta'e gati dhugoomni paa yoo ta'e qaa hoo maal ta'a? Bakka yoo jijjiire. 14ffaan yoo lamaanuu soba ta'an ta'iinsi dachaa isaa immoo maal ta'a kan jedhu. 15ffaan immoo yoo paan soba ta'ee fi qaan dhugaa ta'e ta'iinsa dachaa irratti ammas maal ta'a? Gaaffiin itti aanu immoo gaaffileen itti aanan
yoo paa dhugaa fi qaan soba ta'e miti paa fi qaan maal ta'a kan jedhu gati dhugooma isaa gaafate haa dhugaa baasoba caa adda baasuuf rakkisaadha. 17ffaa irratti yoo paan dhugaa fi qaan soba ta'e ammas bakka fi jettu tana yoo yookiinii ta'e hoo maal ta'a kan jedhu gati dhugoomni isaa. 18ffaan yoo paan dhugaa fi qaan lachuu yoo dhugaa ta'anii paan yoo ta'e maal miti qaan maal ta'a kan jedhu haa dhugaa baasoba caa adda baasuun rakkisaadha. Daa deebiin qabudha. 19ffaan immoo yoo paa yoo ta'e qaan soba ta'e gati dhugoomni paa fi qaan maal ta'a kan jedhu a paan dhugaa ta'a qaan soba b paan dhugaadha qaan soba c paan soba qaan dhugaadha d paan soba qaanis soba. Inni itti aanu 20ffaa yoo paan ta'ee yoo ta'e qaa dhugaa ta'e gati dhugoomni paa fi qaa maal ta'a kan jedhu a garagara ta'uu qaba c wal fakkaataa ta'uu qaba d paan soba qaan dhugaa ta'uu qaba d paan dhugaa qaan soba ta'uu qaba jedha. Aktuwaalii garagara ta'uu kan jedhu kun caa fidaallee nama fakkaataa garuu sirriitti xiinxallaatii ilaalaa isa kana. Gaafiin 21ffaa paan yookiin miti qaan himama iddoo duwwaa jedhama. A dhuguu b dharaa c faalaasii d deebii hin qabu. Gaafiin 22ffaan paan yoo fi miti qaan himama iddoo duwwaadha. A dhuguu b dhara c faalaasii d deebii hin qabu. 23ffaa yoo paa yookiin qaan soba ta'e paa fi qaan maal ta'uu qabu? Paa fi qaan maal ta'uu qabu? A dhugaa b soba c paan dhugaa qaan soba d deebii hin qabu. Yoo paa fi qaan dhugaa ta'an paa fi qaan maal ta'uu qaba jedha. 24ffaan a dhugaa b soba c paan dhugaa qaan soba d deebii hin qabu. 25ffaan himamni paa yoo ta'e paa yookiin qaa yeroo hundaa iddoo duwwaa ta'a. A dhugaa b soba c yeroo tokko dhugaa yeroo tokko soba daan immoo deebii hin qabu jedha. 26ffaa himamni paa fi qaan yoo ta'e paa yeroo hundaa iddoo duwwaa ta'a. A dhugaa b soba c yeroo tokko dhugaa yeroo tokko soba d deebii hin qabu. 27ffaa gati dhugoomni dhugaa yookiin soba yoo ta'e sobaan maal ta'a? A dhugaa b soba c adda baasuun rakkisaadha d deebii hin qabu. Gaafiin itti aanu immoo 28ffaan gati dhugooma dhugaa fi dhugaa yoo ta'e soba maal ta'a? Gati dhugoomni isaanii kan jedhu filannoon kennameefii jira. 28ffaan gati dhugoomni dhugaa yoo ta'e soba fi dhugaa maal ta'a kan jedhus filannoo isaa laaltanii filattu. 30ffaan gati dhugoomni saa yoo ta'e dhugaa yookiin sobni maal ta'a? A dhugaa b soba c adda baasuun rakkisaadha d deebii hin qabu. 31ffaa gati dhugoomni dhugaa ta'ee yoo ta'e sobni fi dhugaa maal ta'a? Maal ta'a kan jedhu A dhugaa b soba d adda baasuun rakkisaadha d deebii hin qabu. 32 gati dhugoomni soba ta'ee yoo ta'e dhugaa fi yookiin sobni maal ta'a kan jedhus akkuma kanaan kenname. 33ffaan yoo paan dhugaa fi qaan soba ta'e gati dhugoomni miti paa yookiin qaa yoo ta'e paa maal ta'a kan jedhus filannoon isaanii A dhugaa b soba c adda baasuun rakkisaadha d deebii hin qabu kennamee jira. 34ffaan yoo paan sobaa fi qaan dhugaa ta'e gati dhugoomni paa fi miti qaa
yookiin qaan maal ta'a? A dhugaa baasuu, C adda baasuu rakkisaadha, D deebii hin qabu. 35ffaan yoo paan dhugaa fi qaan dhugaa ta'e gati dhugoomni miti paa yoo ta'e qaan maal ta'a? A dhugaa baasuu, C adda baasuu rakkisaadha, D deebii hin qabu jedha. Gaafiin itti aanu immoo yoo paan sobaa fi qaan dhugaa ta'e gati dhugoomni miti paa ta'e yoo ta'e qaa maal ta'a? 37ffaa himamni paa fi qaa yoo ta'e miti paa fi miti qaa kanneen asii gadii keessaa kamiin walqixa ta'a? Kan inni walqixa ta'u kamiin? Kan jedhu filannoon paa yoo ta'e qaa, baa paa ta'e yoo ta'e qaa, caa paa yookiin qaa, daa paa faallessa paa fi faallessa qaa. 38ffaa himamni paa yoo ta'e qaa fi qaa yoo ta'e paa kanneen asii gadii keessaa kamiin walqixa ta'a? Kan jedhullee filannoon nuuf kennamee jira. 39 himamni miti paa yoo ta'e qaa kanneen asii gadii keessaa kamiin walqixa ta'a? Ammas isaan kanneen kan walqixa ta'u ilaaltanii filachuu qabdu. 40mmaanis haaluma kana 40mmaffaanis miti paa yoo ta'e qaa kanneen asii gadii keessaa kamiin walqixa ta'a? 41ffaan kanneen asii gadii keessaa kamtu paa yoo ta'e qaa waliin walqixa miti? Nam walqixa miti jedhee gaafate waan ta'eef kan isaan walqixa hin taane filannoo keessaa filanna. 42ffaan yoo paan dhugaa fi paa fi qaan yoo ta'e raan soba ta'e gati dhugoomni qaa fi raa maal ta'a? Kan jedhu qaan dhugaa raan soba, baa qaan dhugaa raanis dhugaa, caa qaan soba raan dhugaa, daa qaan soba raanis soba jedha. Gaafiin itti aanu immoo himamni paa yoo ta'e qaa kanneen asii gadii keessaa kamiin walqixa ta'a? A paa qaa yoo ta'e paa, baa miti qaa fi yoo ta'e miti paa fi yoo ta'e miti qaa, caa miti qaa yoo ta'e miti paa, daa paa fi qaa. 44ffaa yoo ilaalle yoo paan yoo ta'e qaa dhugaa fi qaan soba ta'e gati dhugooma paa maal ta'a? Kan paa nu gaafate. 45ffaa irratti yoo paan ni ta'e qaa dhugaa fi qaan soba ta'e as keessatti qaan soba yoo ta'e gati dhugoomni qaa maal ta'a? Kan qaa gaafate. 46ffaa mallattoon kun maal agarsiisa? Kan jedhu A ibsituu jireenyaa, B ibsituu hundaa, C hidhaa, D filaa. Mallattoon ishiin kun maal agarsiisti? Ibsituu jireenyaa, B ibsituu hundaa, C hidhaa, D ta'iinsa. Inni itti aanu faallessaan xaa hundaaf paan kan ta'a maal ta'a? Kan jedhu faallessaa isaa kana jechuun hariiroo inni waliin qabu faallessaa isa kanaa barbaaduudha. 50ffaan faallessaan yoo xiqqaate xaan tokko ni jira paa kan ta'a dhugaa kan taasisu kan jedhu faallessaan isaa maal ta'a? 51ffaan yoo mandheen lakkoofsa intijeerii ta'e gati dhugoomni xaa hundaaf xaa iskuweeriin irra guddaa yookiin walqixa zeeroo maal ta'a? 52ffaa yoo mandheen lakkoofsota intijeerii ta'e gati dhugoomni asitti xaa hundaaf kan jedhu itti dabala siin raanfate waan ta'eef xaa hundaaf xaa iskuweeriin ni ta'a 2 maal ta'a? 52ffaa bakka kana xaa hundaaf kan jedhu itti dabala. 53ffaa yoo mandheen lakkoofsa waliigalaa ta'e gati dhugoomni xaa hundaaf xaa iskuweeriin ni ta'a negeetiiva takka ta'e maal ta'a? 54ffaan immoo yoo mandheen lakkoofsa waliigalaa ta'e gati dhugoomni xaa hundaaf xaan irra guddaa xaa hir'isu takka jedhu maal ta'a? Inni 55ffaan immoo faallessaan shimbroonni hundi ni balali'u jedhu maal ta'a? Faallessaan isaa shimbroonni balali'uu danda'an hin jiran
Baa shimbirroonni tokko tokko balali'uu hin danda'an. Caa shimbirroonni hundi hin balali'an. Daa shimbirroonni tokko tokko balali'uu ni danda'u. Balali'uu ni danda'u kan jedhu dabala. 56ffaan gati dhugoomni xaa kamiifiyyuu xaan miseensota intijeerii yoo ta'e xaa hir'isuu zeeroo ni ta'a. Xaa maal ta'a kan jedhu. 57 saaluma kanaan nuuf kennamee jira. 58 xaan miseensa tuuta lakkoofsa waliigalaa kamiyyuu yoo ta'e xaa iskuweeriin 9 kan jedhu kun gati dhugoomni isaa maal ta'a? 59ffaan gati dhugoomni yoo xiqqaate xaan tokko ni jira miseensa tuuta lakkoofsa waliigalaa kan ta'ee fi xaa iskuweeriin ni ta'a 9 maal ta'a jedhu. 60ffaan immoo faallessaan paa fi qaa yoo ta'e raa maal ta'a? Maal ta'a? 61ffaa kontiraapoozitiiviin paa yoo ta'e qaa maal ta'a? Galagaltuun paa yoo ta'e qaa immoo maali? Galagaltuun gati dhugoomni faallee miti dhugaa yoo ta'e sun ta'ee yoo ta'e dhugaa maal ta'a? Gati dhugoomni dhugaa dhaa jechuun dhugaadha. Dhugaa yookiin sobni ishiin kun mallattoon fiidha fi faallessa dhugaa yoo ta'e sobaa maal ta'a? 66ffaan immoo yoo paan dhugaa ta'ee fi gati dhugoomni isa kanaa maal ta'a? Paan dhugaa taanaan kan jedhudha. 67ffaan yoo paan soba ta'e gati dhugoomni isaan kanaa maal ta'a? 68ffaan paa yoo ta'e qaan dhugaa fi raa yoo ta'e isaan dhugaa ta'e paa fi raa yoo ta'e qaa fi isaan maal ta'a? Aa yeroo hundaa dhugaa, paa yeroo hundaa soba, caa yeroo tokko dhugaa yeroo tokko soba deebii hin qabu. 69 paa yoo ta'e qaan dhugaa fi raa yoo ta'e isaan dhugaa ta'e isa kana isuma kana bakka yookiin fiitiin wal jijjiire. 70 paan dhugaa fi qaan soba yoo ta'e ammas inni kun maal ta'a? 71 paan sobaa fi qaan dhugaa yoo ta'e immoo gati dhugoomni paa yoo ta'e miti qaa fi yookiin miti paa fi qaan maal ta'a? Inni dhumaa 72ffaan kanneen asii gadii keessaa kamtu himama dhugaadha kan jedhu. A paa fi miti qaa. B paa yoo ta'e qaa fi paan fi paa fi miti qaa. C paa yoo ta'e qaa yookiin miti paa yoo ta'e qaa. D paa yoo ta'e miti paan ta'ee yoo ta'e miti paa kan jedhu kana maal ta'a kan jedhudha. Gaaffilee kanneen sirriitti shaakalaatii erga shaakaltaniin booda deebii isaanii immoo dalagee isiniif gadhiisa. Inni kun barattoota kolleejjii baratan hundaafiyyuu ni gargaara waan ta'eef waan hanga dhumatti daawwattaniif galatooma isiniin jedha. Galatooma. Kanaaf viidiyoo inni kun paartii isa tokkoffaa waan ta'eef paartiin lammaffaa immoo waa'ee tuutaa ilaalchisee kan waliin ilaallu ta'a. Kanaaf viidiyicha sirriitti ilaalaatii gaaffilee shaakalaa isiniif kenname kana sirriitti hojjedhaatii kooftaa isiniin jedhaa. Galatooma.